كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعوتو تكني كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقى نغيان نفتن سنين جنة تفتين تيسن وجهاتات. Qophii المحرمات، waan Rabbiin haraam godhe jedhu, kutaa 70ffarra geenye jirraa nu wajji tura. Ka torbaatamee isaadha kunoo akkana: من المحرمات التسمع إلى حديث قوم وهم له كارهون. Wanni haraam godhame irraa tokko beekamaan tokko maali? Oduu namaa dhaggeeffachuu isaanii dhaggeeffachuu san jibbu, dhokattee nama dhaggeeffachuu, nama basaasuu, karaa adda addaatiin haasawa namaa dhaggeeffachuu, haasawa namaa waraabuu, haasawa namaa qarrasuu, kara ta'eenuu haa ta'u jechuudha. Waan haasawa namni irratti isa dhaga'uun feene dhaggeeffachuun dhoowwaadha. قال الله تعالى، ربنا التأكد: ولا تجسسوا، ولن بساسنا، ولن بساسنا، دخلتني ولن هردفنا دا ربي سبحانه وتعالى. عن ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا عن النبي صلى الله عليه وسلم: من استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنه الآنك يوم القيامة. رواه الطبراني في الكبير. نبي محمد عليه الصلاة والسلام namni oduu haasawa namaa dhaggeeffate ka ummanni sun dhaggeeffachuu isaa hin feene, ka isaan hayyamin, ka isaan hin jaalanne, guyyaa qiyaamaa rasaasa bayfameetu gurra isaatti naqamaa jira. Rasaasa bayfame, waan xiyyitii afaanirra jiru ka irraa hogguu dhukaasan cehu kana, ka akka sibiiluma jechuudha, gosa sibiila irraa ta'e kana baysanii gurra isaatti naqanii, balaa hamtu, azaaba furdaa, azaaba akkan laalaa cimtu jechuudha. Kanaaf haasawa namni isin isa duraa dhaggeeffachuun fedhe hin dhaggeeffatina, ittiin dhihaatina. Waan namni kophaa haasa'u, waan namni namarratti namni duraa dhaga'uun fedhe dhaggeeffachuun dhoowwaadha, karuma ta'een waa ta'u. Yoonii fi gartee nama gartee ka waliin dha'u taate, haasawa isaanii san fuudhee bakka biroo geessu taate, badii lama dalagee jira jechuudha namni kun. Haasawa namaa dhaggeeffachuun, haasawa namni dhaggeeffachuun feene dhaggeeffachuun badii takka, fuudhanii bakka biroo geessuun badii biroo ta'e jechuudha. Badii biroo ta'e jechuudha. Kana hundarraa uftii isaa badirraa qulqullaa'a. Badirraa qulqullaa'aa, hamtuun takka illeenuu akka isinirraa. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات. نبي كان عليه الصلاة والسلام، حديث بخاري كيست، قتات جنة سينو، namni haasawa namni dhaga'uun feene dhokatee nama dhaggeeffatee fuudhee bakka biroo geessu قتات jechuun kana. Haasawa namaa dhokatee basaasee dhaggeeffatee usnee fuudhee bakka biroo geessa. Waan akkana haasawanii bara isaa fi gartee maarroo ibaluu fi ibaluu waan akkasii haasawa, ibaluu fi ijoolleen isaa, ibaluu fi jaartiin isaa, ibaluu fuudhee waan san facaasa jechuudha. Ati yeroo haasoytu nam tokko na dhagayeef hin teessu, waan sirrii, waan feete, waan yaada keetii haasoyte kama bakka yoo ol geesse gartee jechuudha. قتات jechuun kana. Lukke farada ka dubbii hatee dubbiin jiru jannata Rabbiin seenuu jedhu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana hundarraa uftee isaa naamusa keessan eeggadhaa, oduu namaan dhaggeeffatinaa, bakka namni isin irraan feenetti hin dhihaatinaa. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.